Galanna Rabbi bismi galaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Alhamdulillahi yaa Rabbi yaa Rahmaan, mootii mootawwanii, gooftaa ardiif samaa, nu taasifte yaa Allah ummata Islaama. Hiree kan argachuutu beeyne qiima, shukri Rabbi jennaa galgalaa ganama. Nu badhaase Rahman, karaan isaa qajeelaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. الصلاة والسلام على أبا القاسم، رحمتك تبوسي كان إنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، إخوة الإيمان، أيها الحفاظ، سلام الله عليكم مرة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. Rabbii jedhanii akkana karaa Rabbii kana keessa bahuun, kasanuu aduun bira jiru akkana bahuun, خير من الدنيا وما فيها, qabeenya dachiin kun qabdu hunda sii caala jedha. Rabbi qabeenya kana sii kennime, alhamdulillah jedha. Duubeen sitti hin fakkaatin, kaashii fudhatta Rabbi irraa. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: لا يجتمعان غبار في سبيل الله ودخان جهنم. كنت كرا ربي كان كيس باتي داران بهف ibiddi jahannam wal arguu jedha. Isin akkanatti aduu kanaan udugoxiin isin waamin, gareen isin waamne, poolisiin isin waamne, لابتغاء مرضات الله, jaalala Rabbii barbaaduudhaaf akkana baatanii, Rabbi isinirraa haa jaalatu, Rabbi numa irraayyuu haa jaalatu, badhaasa akkanaa qabdan jechuudhaaf. Amma baat kanan booda immoo wanni isin qabattanii nu afoo teettan kun waan guddaa. Qur'aan Salwaan Momiikaa kan jedhamu tan tokko ሰምታችኋል ሰሞኑን በዜና። ይሄ እናንተ ይዛችሁ የምትቀሩትን ቁርአን kanu qalbii keenya keessa qabannee deemnu, kanu guyyaatti harka shan salaata ittiin salaannu kana ummata af obbaheetinii gube. كما قال أخي قبل قليل: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Sababii Qur'aana kanaatiin Rabbi nama garii ol fuudha. Akkuma amma isin ol fuudhee akkana babbareechisee taa'e kana, akkuma nullee kun Allahu akbar jettanii takbiira ol nu baaftan kana Qur'aana kanaan. بدون قرآن لا قيمة لنا. Bareeda kennaamu, hojjaa kennaamu, ani fa kun dunduba akkuma bitan muslimu sabaaba illee ta'e homaa miti. Sababii diinii kanaatiin Rabbi يرفع أقواما ويضع به آخرين, nama garii ammoo hin salphisa. Qur'aana kana asii dura zamana Qureeshaa: قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه وأتبعه إن كنتم صادقين. የዚህ የቁርአን አይነት ነገር Qur'aana kana mee fida guutuu jedhanii, Qureeshonni dilbii wal geette, warri shu'araa'a wal gahanii Qur'aana kana fiduuf yaalii godhan. Dadhabanii jennaan: قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. 10 ሱራ አምጡ። እሺ kitaaba guutuu dadhabdanii, ትልቁን ካቃታችሁ kitaቡን 10 ብቻ አምጡ jedhee. فعجزوا, dadhaban. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة, አንድ ብቻ እሺ አምጡ ይላል። መጀመሪያ ኪታብ፣ ሁለተኛ 10፣ በሶስተኛ ላይ قل فأتوا بسورة مثله مفتريات وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. እውነት ተናጋሪ ከሆናችሁ አንድ አያት ብቻ አምጡ jedhanii። Amma salphanne, ተዋረድን። መጀመሪያ 10 ተባለ፣ ኪታብ ተባለ፣ አልቻልንም። Takkattii tana haasodhu jedhanii wal gaha jechu Qureeshon. ትላልቅ የቁረይሽ ደራሲዎች ሹዓራዎች ተገናኙ። Maal jedhan? Mee Qur'aanni kun maal jedha? Dura Qur'aana haa laallu jedhan. Qur'aana kana laalan: والنازعات غرقا والناشطات نشطا. Malaayikaa yoo ruuhii namicha munaafiqaa keessaa fuutu garqii keessaa fuunnaan cinqaan fuutu kakadha. Ta ammoo muslimaa ta akka dhadhaa keessaa rifeensa harkisanii suutaan والناشطات نشطا suutaan fuutu isii kakadha jedha. Maaliif akkanaa fiduu dadhabnaa, kun salphaa jedhanii wal gahan. Hin hojjetan, hin barreessan. والكابسات كبسا والساوقات سوقا إن ما تكبرنا لكاذب. Taphachoo hojjettuu kakadhe, ta daabboo dhooftuu kakadhe, wanni Muhammad haasa'u kun soba jedhaniitiin kitaaba. Amma wal gahanii dhaqan achi. Eegan bira fiduuf warra fida jedhe kana bira fiduuf. አቡ ሱፊያን በወቅቱ አይሰለምም ነበር። ይሰለም ጀረ jedhe amma kana qabannee deemna. Muhammad yoo dubbatu waan ruuhii dubbata, wanna asiyaata garqaa jedha. Nu amma tadaabboo dhoofte tabuxxee hojjetu kanaan deema asii waliin hin deemu jedhe dura. فبهت الذي كفر. الله أكبر. Qur'aana akkana mu'jizaa qabu kana nu harkaa qabne. Mee Rabbi Qur'aana kana nu kenne, alhamdulillah. Eegaa guyyaa akka haasawaatii miti. Utuu haasawaatii silaa guyyaa godhuun nu hin gahu. Har ammoo guyyaa kabaja isiniif qabnu. Ani fuula keessan kan warra akkana haffaze kana Mustafaa, Ustaaz Mustafaa ጓደኛ kee wajjin ta'e badhaasa isii kennu. Badhaasa maali? Irra caalaan badhaasa ka Rabbi isinii kennu. Hamilee keessan lafaa kaasuuf 100,000 ብር, 10,000, 100,000. الله أكبر. 100,000 jechuun 100,000 jechuudha. 100,000 birri isiniif hamilee keessaniif ustaazni keessan maaliif ta'a, wanni kun waan keessaniif waan ta'a akka isinii godhan, akka isin jajjabaattan goona. Kabira aboo dhaamsa dabarsa warra daabboo bichaa lafaa xaraddanii, warra daabboof qixxaa qe'ee keessa deemaa lafaa xaraddanii, warra surree lafa rabbuuftanii, warra mataa cinaa cinaatii midhaan araada irraa deemtanii, warra saahiba TikTokii bicha utuu TikTok friendii jettu Rabbi friendii si qabu ummata kanarra laali bara Rabbi gara nu haa deebisu. Warra daabboo bichaaf balichee limu toora jedhu jira bara warra balichee limuti jedhu miti, warra ijoollee kana hordofee diinii kanaan bakka ga'u Rabbi nu haa godhu. Amiin jedha. Kanaaf anaafillee du'aa'ii takka naan gootanii baay'inna saahibban Quraanaa kun du'aa'ii keessatti dhufan bulchu. Ee ammoo ummata keenya warra darasaa fudhatee mana keessatti jaba talaqallu. Ka ilmi kan keetii waan nyaatu osoo hin qabne yookaan tarabbi jettee manatti hin qallan. Eebbiyaa keessan ol fuudhaa isin barta. Abboo manni kan kee mana jannatal firdaus Rabbi isaa godha. Mana kan kee gumaanni haaseen warra darasaa fudhatu. Assurance qabda Rabbi Rabbi. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Fakkeenya warra Rabbi jedhee qixa takkatti kennu, sumunii kennu, bira takkatti kennu, akka baala takkatti irratti 10 baatu, 10 irratti 100, akkasiin يضاعف لمن يشاء. Akkana kasaaraa hojjetaa jirtu beek. Wallaahi ummata keenya hin beekna, darasaa mana qallabdanii kasanuu amala garii amala babbadaanii darasaa qabdu jira. Kana qixxaa maal goota shaanaa lakkee waan biraa kana mara dandeettanii ijoollee ta'in akkana nu barsiiftanii diiniin akka sufamee deemu gootan jazaa keessan Rabbi bira haa ta'u. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.